والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وما هو waan taane محمد صلى الله عليه وسلم على الغيب وحي irratti, وحي ربي isarra godhe san irratti waan taane بضنين khaa'ina qorqotu waan taaneya ka bakhiila hin taane, hin bakhiilleya, hin doyneya. Waxyii ni raabse malee, ni qaraasise malee, waa takka wanni doynee ol kaayyate, ol hambifate takka illee hin jirtu. Yaa qaraasise, barsiisee qaraasise. Abbaan shari'aa waa takka dhiisisete takka hambife takka illee. ما من طائر يطير بجناحيه إلا علمنا منه رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kana jedhe. Shimbirruma tokko ka goblaa lamaan bararu yoo shimbirroo sanirraa waa nu barsiise malee hin taaneya. Waan dachii fixee waan samii barsiisee bar nabii صلى الله عليه وسلم. Akka jeen gurbaan tokko Salmaan Alfaarisiidhaan, لقد علمكم نبيكم حتى الخراء. خراء nabiyyichi keenya keeysan san hattaa waan cufa isin qaraasisee, qaraatii cufa isin qaraasisee, hanga sagaraallee hogguu teessan miila bitaarratti teessan jee isin qaraasisee mi jeen. Sagaraallee, sagaraa hogguu baatan miila bitaarratti, leannoo qonqoo wanni qochumaa fi wanni nyaatantu kara bitaa kana jirti meeshaan akkasiimi. Hogguu akka kara bitaa kana caate sirraa baate sagaraan sirritti. Hatta sagaraallee gizee teessan miila bitaarratti akkasitti gad miizaanaa jee isin qaraasiseemi. Hulaa hin dhadhawin qaba nabiyyiin keessan. Barnoota keessatti hulaa cufa dhadhawee, dhadhawee, dhadhawee nabiyyiin keessan hulaa cufa seenee, hatta sagaraallee miila bitaa ta'a jee isin qaraasiseemi jedhe. Garteema takka deemte. Duba maal maal qorqodeema, maal hambisate? Bar gurbaan akka jee bar shimbirroollee irraan waan barsiise, shimbirruma samii bararu kanallee kun akkana, faayidaan isaa akkana, kun shimbirroon kun akkana, shimbirroollee nu barsiise jee. Garteemma وما هو inni waan taan محمد صلى الله عليه وسلم على الغيب waxyii irratti بضنين ka qorqodu waan taane'a. Waxyii namatti hin qorqodu yaa, namatti hin bakilaa'u yaa, ni raabse malee. Fixee آخر العمر حجة الوداع gaafa nam 124,000 itti haasa'u san, nam 124,000, ani ilaal, ani ilaal, duubarraan jira jee, duubarraan jira jee Jaabir. Nam 100,000 fi حجة الوداع nam 124,000 san duubarraan jira jee. Akka waan asiin haasawan fakkaata jee, asii asiin haasawan fakkaata. Nabiyyi rabbi akka waan asii gurra keessa na haasawu fakkaata jee. Makarafoonni hin jiru, makarafoonni hin jiru, akka waan asiin na haasawu jiru. هل بلغت؟ نشهد أنك بلغت الرسالة. هل بلغت؟ شريعة سني في دي مكم وين بفدي إيه jeen. Maaliin hambisee jeen gaafanne. Boodarratti san booda galeetuma du'e. Guyyaa guyyuma 70 fi guyyaa xiqqoo takka 70 fi wayii booda nama du'e jechuudha. Akkas jechuudha. Galeetuma Madiinatti du'e guyyaa san booda jechuudha. Akkas jechuudha. هل بلغت? Isini geessee, shari'aa isini fidee, qaraasisee, barsiisee, waa takka osoo hin hambifatin du'e bara. Amaanaa isa kannan kana geessee jechuudha. وما هو على الغيب بضنين. Waxyii namatti hin doynu, yaanni namatti hin qorqotu, ni qaraasisa malee, bashaq godhee qaraasisa malee. وما هو waan taane quraanni kun بقول jecha شيطان رجيم shayxaana darbamaadhaa waan taaneya. Quraanni jecha shayxaana darbamaadhaa hin taaneya. Hin agarree isaantu bar jecha shayxaanaati jedhanii, bar jecha shayxaanaati jedhan, jecha shayxaanaati jedhan. Hoggusan rabbiin shayxaanaa wahyii itti godhee jedhan, shayxaanaa wajji hariiroo qabaa jedhan. Waan shayxaanni itti hasaase san, shayxaanni itti haasawe san san fidee wahyii nu himaa jedhan. Hoggusa rabbiin akka jeen, هل أنبئكم mee isin odeessuu على من تنزل الشياطين. Sheyxaanni eenyurra buufamti mee isinii odeessu? Tanazzalu alaa kulli affaakin asiim. Bar sheyxaanni nama buufaa faradaa if keessaa yaasu. Affaak ka jedhan san buufaa hin beektu? Buufaa ka faradaa if keessaa yaasu kan asiim ka diliin irraa qaarte san saniitu sheyxaanni sanirra bu'aa yaa. Yulqoowna sam'a waan yulqoowna yulqoowna sam'an jedhu waan dhageeyan waan samii ol bahanii walirra horanii sooma sheexaanni walirra bee walirra bee citaa fakkaata sheexaanni kun shee'uun laxiifun waan qaqallaa huqqataa tokko walirra bee sarkila dalagee walirra bee achi dhaqee waan malaayikaan jettu haasawa dhageeffata. Waan dhageeffatan sani sheeticha isaanii shee qarxaas ka ganda keessaa waa caccaaru san garteemi mustariqu sam'ee jedhaniin laq godhee waan dhageessan laq godhee deema ni hataa bar waan dhageeffatan san hata jee mustariqu sam'ee jedhaniin laq godheeti fidee sheeticha ganda keessaa Hin jiru ka ganda keessaa. Ka ganda keessaa waa wanni godhu san. Buna wanni irra naqii siin ja'a. Utubaa lamaan irra buna neexa. Akkasin neexa. Hunqaa tana gabbayii ala facaase siin ja'a. Ni facaafta. Lukkuu qalii mataan naanneeffadhu darbii siin ja'a. Akkasiimi. Isa san garteemi sanitti buusan. Yulqoowna sam'a waan dhageeffatan san sheeticha ganda keessaa waa caccaaru kana kana kannaniya. Wa aksaruhum kaazibuun irra hedduun isaanii kijiboodhaa jee. Maal jennaanu waan takkittii dhagaan san kijiba dhibbattii ta'an. Kunis ka dura dhageessan jechi duraa malaayikaa dhagaan dhugaadha. Ee jechi dhugaa duraa barana Oromiyaan rooba quubsuu qabna. Kajoo san ka dhugaa san garteemi. Barana roobni addan cituu. Quufaa barana. Kajoo ka duraa san dhugaadha. Tokkichaa dhugaa san fuudhaniiti kijiba itti dee kana kan. Kunis kijiba takka itti dee kaani kana. Kunis kijiba takka meeqaan bu'a? Jechi tokko dhugaadha, jechi dhibbi tokko kijiba jechuudha. Sheeticha korbeessa mataa diimaa joosan, ka lukkuu mataa adii joosan dhibbaa fi takkatti geessan jechuudha. Yuqarqiruha jinniyyu jee barra hadiisa keessatti yuqarqiruha ni beektaa akka nama garree qaruuraa kookaarraa qaruuraa kookaa waa naqu akkasii itti naqan jee barra qaruuraa kookaarraa qaruuraa kookaa takka waa niite qaruuraarra qoona suuta way xab goota akkasiin namtichi gurra isaa nyaq godhanii itti guutan jee ishee qarxaas ganda keessaa nagarree korbeessa miti namaan joosan itti naqan jee hulii tanumaan taa'ee faxara gaamata meeqa hulii akka waan ta'e takkittii inni jeesan takkittii duraa san maal immoo takkittii barana quufaa barana roobni ol hin qabu abshiraa uummata keenya hin deebinaa hin godaaninaa imaltaawinaa taa'aa naa isin hin jee jeeggaa Washeeni maal jee meen malaallaa'u akkuma isheeni jee taate. Akkasuma akkasii miti. Hulii gaalaal hulii dibicha laal ka sangaa kana dhiibanii fida mana isaa kaa. Asheeta dura isaan nyaata asheeta dura asheeta dura isaan nyaata. Gartee aannan aannan ka duraa san maal jedhanii maqaa isaa Ka duraa san isaa dhuga. Siila siila isaa dhuga. Majuu majuu mujuu isaa dhuga mujuu majuu jedhan san isaa dhuga. Maal jennaan isaa jeeqa. Amma takkittiin san taateef gaamma hulii meeqa hafe amma kijiba kijiba dhibba hafe jechuudha. Hulii ka'ee gaa dhibba san hiikee fassaramma. Irraa meeyti. Irraa meeyte. Oguu irraa meeyte maal jedhan? Boo irraa meeyte. Asheenni barana sirri hin jenne boo. Us us beekaa irraa meeysee yaa. Nu laaluu fi garaa keenya waan nuti jennu keessa keenya sirrii nu maraammaruu fi irraa meeysee sirrii tolfadhaa sirrii tolfadhaa an tiyyaan dubbadhu jaa anis tiyyaan dubbadhu jaan jechuudha. Ammaas amata kaan irraa meeyse. Ammaas irraa meeyse us Beekaa irraa meesse. Gaaf tokko akkana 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 jeetuma akkuma inni jee hin taane ee dubareo dubareo jedhani sun. Khalaas. Dhibba saniinis numa nyaata jechuudha. Taa'eetuma hanga umrii isaa numa nyaataa bara. Mustariqu sam'ee gartee mee shayxaanni eenyu hojii dalaga? Jara sanii hojii dalaga malee Muhammadii hojii hin dalagu yaa. Wamaa huwa waan ta'an. Qur'aanni Muhammadii Rabbi kun biqooli jecha shayxaani rajiim shayxaana darbamaadhaatii miti yaa. Shayxaanni nama hojii dalagu qabaa yaa. Nama hojii dalagu. Malee Muhammadii wajjin jecha kuhaanaa jedhanii raayiduu jecha raayiduudha jecha sanii miti yaa quraanni. Fa'eeyna tazahabuun eessa dhiiftanii eessa deemtanii yaa quraan irraa filmaata kam qabdanii yaa isa dhiiftanii waan biroo ka harkattan kamiyaa. Egaa bar jechuun kana dhiiftee ka harkatte kami kami ka nama milkeessu ka nama najaa baasu kana dhiiftee fa'eeyna tazahabuun eessa deemtanii yaa quraana dhiiftanii filmaata kam qabda ee ka quraana kanarra guddaadhaa eessatti arkattan eessa dhiiftanii eessa irraa deemtanii fa'eeyna tazahabuun eessa deemtan quraana kana dhiiftanii ee bikki nama baasu ni jira Bikki najaa nama baasu eessa dhiiftanii eessa deemtanii? Famaazaa ba'ada alhaqqi illa dalaal. Haqa booda wanni hafe maali? Hallayyaadha. Hallayyaa bilillee qofa hafe jechuudha. Eessa dhiiftanii eessa deemtanii? Ee in huwa quraanni kun waan ta'an illaa dhikrun gorsa lil caalamiina caalamaa malee hin taane gorsaa caalama cufaafu gorsaaya ilaa hanga qiyaamaan dhaabbattutti hattaa yarisa Allahu arda caalama cufaaf bootaa cufaaf zamana cufaaf jechuudha. In huwa quraanni kun waan taane illaa dhikrun gorsa malee gorsan malee hin taane lil caalamiina caalama cufaaf caalama zamana cufaaf naannoo cufaaf Gorsaaya. Eenyuuf? Eenyuuf? Liman shaa'a minkum huna laal. Isinirraa nama fadhe an yastaqiim qaceeluu fadheef. Isinirraa nama diriiruu fadheef. Nama sirraa'uu fadheef. Gorsaaya. Gorsa. Liman shaa'a minkum. Quraanni ee gorsa caalamaati. Naannoon isan gaddabu, zamanni isan gaddabu. Akkasuma akkasuma miti. Garuu eenyuuf? Liman shaa'a minkum nama isinirraa yastaqiim diriiruu fedheef haa. Ehaa filmaata abbaati. Biyya quraanni jiru kan qaceelin hedduu numa jiru numa jira jechuudha. Biyya quraana Numa jira laakiin immoo waan biroo jedha. Nama fadhe liman shaa'a minkum nama isinirraa an yastaqiim qaceeluu fadheef diriiruu fadheef nama saniif. Wamaa tashaa'uuna waan feetan arkachuu hin dandeessan. Wamaa tashaa'uuna wanni isin feetan isiniif hin argamtuya. Yoo wamaa tashaa'uuna waan feetan argachuu hin dandeessan. Illaa an yashaa Allaahu rabbul aalamiin. Yoo Rabbiin aalamaa isiniin fadhe malee. Wama isin feetan san yoo Rabbiin aalamaa isiniin fadhe malee. Fadhiin Rabbii mustaqillaa jedhaniin. Fadhiin Rabbii fadhii if dandeessuudha. If dandeessuu jechuun Rabbiin waan takka goo godhuu fedhe numa godhamu hin godhu. Mustaqillaa jedhaniin if dandeessu. Fadhiin namaa immoo mustaqillaa miti. If dandeessuu miti. Fadhiin tee gaafa Rabbi sii fadhe qofa sii taati. If dandeessuu miti. Feeteef hin argattu. Yoo Rabbiin sii fadhe sii taati jechuudha. Fadhiin tee tamitti hidhuudha. Fadhii Rabbiitti hidhaadha ta'e. Ta Rabbi hoo mustaqillaadha. If qofatti hidhaadha tasaa. Waan fadhe san ni godha inni. Ati immoo wanni feete san siin taatu. Yoo inni sii fadhe malee. Si garteema? Shaa Allaahu wa shaa'a Muhammadun jennaan a'aa ja'altanii niddan lillaah. Aboo gurbaa Rabbiif hiriyaa na gootee yaa. Shaa Allaahu wa shaa'a Muhammadin jiiniya. Yoo Rabbii fi Muhammadiin taate a'aa. Akkasuma hin jenne. Akki jettu shaa Allaaha Shaa Allahu summa shaa Muhammadu jiya. Rabbii yoo je'e eegasii Muhammadis yoo je'e eegasii haa eegasii malee shaa Allah wa shaa Muhammad yoo itti wal qixxeessite jechuun ta'u. Wama Rabbiin fedhe qofaat ta'a. Tee hoo gaafa tee taa Rabbii san qunnamte qofa sii taate jechuudha. Fadhiin tee yoo fadhii Rabbiin qunnaminoo tee ni oolti. Ta Rabbii ni ta namaa ni oolti ta Rabbiin haftuu jechuun dhageenyati. Ta namaa ni ooltiya. Tasaa immoo hin haftuu jedha. Maaliif ta namaa wanni ooltuuf fadhiin isaa fadhiin namaa mustaqillaa miti jechuudha. If dandeessuu miti. Wamaa tashaa'uuna waan feetan arkachuu hin dandeessan. Illaa yoo ayyashaa Allahu yoo Rabbiin isiniin fadhe malee Rabbul aalamiin Rabbiin alamaa isiniin fadhe malee waan feetan san arkachuu hin dandeessaniya. Wanni feetan san yoo Rabbiin isiniin fadhe. Bargaa tawxiidaa bar tawxiida guddaa bar kun tawxiida guddaa namni islaamaa tokko tanaaf namni islaamaa tokko qaddaratti amanuu qaba. Wanni takka yoo sirraa oolte naan katabne jechuu qabda. Yoo sirraa oolte naan katabne tiyya keessa hin jirtu jechuudha. Yoo sii kannee hoo Rabbiin naa katabee jettee galatoonfachuu qabda. Akkasii jechuudha. Namni addunyaa waan fedhanii isin harkatan. Addunyaa moo waan feetu waan feetus hin dhabdu. Waan feetus hin dhabdu waan feetus hin argattu. Laakiin waan feete argachuun addunyaa sanatti fooqii fooqii irra ijaaruudha beeka. Waan takka ati feetee argachuun fooqii fooqii irra ijaaruudha. Garuu waan feetes hin argattu waan feetes hin dhabdu. Garuu immoo waan dhabde san akka jaalattu kasi godhu maal ni beektaa? Jaalala Rabbiiti akka jaalattu. Waan dhabde cufa akka jaalattu kasi godhu jaalala Rabbiiti. Waan jaalattu san arkattee itti cinqachuurra waan jaalatte san dhabdee akka hin cinqanne kasi godhu maal ni beektaa? Jaalala Rabbiiti. Yoo Rabbi jaalatte woma dhabde sanu bagaan dhabe jetta. Maal jennaan naan katabne jetta jechuudha. Khayrumaa fi khayruma naan qabne jetta jechuudha. Si galtee? Akkas. Suuratu Abasaa jedhaniin suuraa tana. Suuratu Abasaan suusiin tun suuraa Makkaati. Lakkoofsi siidhaa 80. Tartiibni isiidha immoo 24. Ayenni isiidha ayenni isiidha 42. Isiin tuni eega suuraa Najmiiti buute. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Bismillaahi maqaa Rabbiitiin hin jalqaba. Ar-Rahmaani ka rahmanni isaa dachii tana irratti waa hunda wal gahe, jallaa qaceelaa, mu'minaa fi kaafira, saalixaa fi xaalixa wahuma takka illee hin hanqanne. Ar-Rahiimi ka nama isatti amane qofaaf aakhiraa rahmata godhu maqaa isaatiin hin jalqaba jechuudha. Abasa wa tawallaa fuula guuree irraa garagalee. Fuula guuree irraa galagale. Rabbii maqaa namaan kaasu kabajaa kabajaa laal rabbi laal amma laal maqaan kaaf maqaan kaafne jechuudha maqaan kaafne ha fuula guuree kun eenyu beektaa nabii keenya sallallahu alaihi wasallam garuu immoo Muhammad akkana godhe hin jenne rabbiin laa gartee imma kabajaa bar kabajaa hujuma isaa san dubbate malee maqaa isaan kaafne jechuudha. Gartee naamusa adaba adaba haasawaa si barsiisa rabbi. Nama guddaa wajji akkamitti haasawan. Abasa fuula guuree watawallaa irraa garagalee yaa. An jaa'ahu al-a'maa hogguudha itti dhufe hin agarre Gabrichi eenyu? Gurbaan ballaan, gurbaan ija hin qabne hogguu itti dhufe. A'maa jechuun gurbaan ija hin qabne hogguu itti dhufe. Gurbaan ija hin qabne hogguu itti dhufe. Eenyu baan? Abdallaa ibnu Ummi Maktuum. Abdallaa ibni Ummi Maktuum kun Ee fiigaa dhufee bara. Ee allimni mimmaa allamaka Allah. Mee na barsiisi waan Rabbiin si barsiise irraa je'eeti waa gaafate. San nabiin fuula guure irraa garagale. Maaliif nabiin waa lamaaf waa lamaaf wanni lameen gurguddaa Qureeshii kana sooreyyii warra hoggantoota biyya kana bulchu kana da'awaa godhu jira. Kanaa wajji jira. Ee yoon jara gurguddaa biyyaa kana qabe hawaasni jara kana jala deema. Gurguddaa kana yoon qabe hawaasa guutuu qabee waan jiru tokko yaada qaba nabiin. Tokko kana. Malee hin agarree gama isaan jiru isaan kanaan heewosame gurguddaa kanaan heewosame. Ka lammadaa yoon amma isa kana itti garagalee fuula kanneefi wajji haasawe jarrummaan kun na tuffataa anuma kanaahu. Kana kan miskiinticha sanii wajji dhaabbatee mi Mahammadee isaan Abdallaa kana ni tuffata jarri kun ni tuffatan miskiina ni tuffatan isaan kun. Yoo amma nabiin isa kanaa wajjin haasawee haajaa namticha kanaa fuula deebi'ee wajji haasawe Jarri kun nabimmaa ni tuffatan. Maaliif tuffatan naanu namticha akka isaaniitti namticha sanii tuffatanii nama nama sanii hojii dhaabbate akkamitti afeeramnaa fi ja'an jechuudha. Tanaaf portokoola wanni ja'an takka hin jirtu beektee jara kana qabuudhaa fi waa lamaan kanaa isa keessa jira nabii. Malee gurbaa kana tuffateetii miti nabiin. Gurbaa kana hiyyummaa isaatiin qubatee miti. Wanni inni ilaale takka jara gurguddaa kana yoon qabadhe biyyadiin qabadhaadha. Ka lammadaa yoon isa kana fuula deebi'ee keessummeesse isa kana simadhee maal feete maal haajamte je'ee deebisaa inni na gaafadhe jarri sana hogguu jara gurbaa kanaa wajjin arkan na tuffatanidha. Akkamiin narraan dhageeffatanidha. Gartee amma inni qorqoda da'awaatti jira. Malee gurbaa kana tuffateetii miti. Garuu hangasumaa'u ni zigaale. Maa akkas goota jee? Hangasumaa'u ni zigaale. Inni tuffii gurbaa kanaan qabu. Gurbaa kana jara sanii tuffata. Yoo gurbaa kanatti haasawe jarri san da'awaa irraan dhageeffatu. Gartee akkana jechuudha. Sababa kanatti hanga sumaa'u zigaale ni zigaale rabbiin abasa fuula guuree watawallaa irraa garagalee an jaa'ahu al'aamaa hogguudha gurbaan ija hin qabne itti dhufe gurbaan ija hin qabne hogguu itti dhufe Abdallaa ibn Ummi Maktuum hogguu itti dhufe fuula guuree irraa garagalee wamaa yudiriika maaltu si beeksisee yaa Muhammad la'allahu la'allahu yazzakkaa la'allahu yoo hin agarre yazzakkaa dilii irraa qulqullaawe maaltu si beeksiseya ilmi si gaafate san himteefi sababaa ilmi ati himteef saniif jecha yoo dilii irraa qulqullaawe maaltu si beeksiseya ni beeytaati ee ni beeytaa maa akkas goota maa akkas gootaa Wamaa yudiriika maaltu si beeksisee la'allahu akka inni yazakkaa dilii sanirraa qulqullaa'u. Ee sababaa hin agarre ati gorsiteen saniif sababaa ati waa qaraasiftee saniif jecha yoo diliirraa qulqullaa'e maaltu si beeksisee maaltu si beeksise? Oo yazakkaruu Yoo ilmi ati himteef sanii jecha sanii yoo gorfame gorfamee qalbii isaa seente ilmiin san fatanfa'uhu isa fayyadde zikraa gorsi keessan isa fayyade maaltu si beeksisee maaltu si beeksise namni kuni namni kuni walii adda zaahiraa miti kawaattiin fudhatan keessaa waa fudhatanii Yoo inni keessa isaatiin gorsa keessan fudhatee gorsi keessan isa fayyade maaliif beektaa? Oo yazzakkaruu yoo gorfame gorfame ilmii ati himtuu sani irra dhaabbatee gorfame. Fatanfa'ahu dhikraa isa fayyadde gorsi keessan isa fayyadde gorsi ati isa gorsitu san Yoo isa fayyadde maaliif beeytaaya? Maaliif beeyta? Maaliif beeyta? Ee? Maaliif beeyta? Akkamii duudetti galta? Akkamii fuulatti guurta? Amma immoo man istaghnaa nama gorsa keenyarraa duroome angoo isaatiin gorsa keenyarraa duroome. Ee jara gurguddaa inni silaa nagarre yoon qabadhe biyyaniin qabadhe yoo san jara san baan. Amma immoo man istaghnaa nama gorsa keenyarraa duroome angoo isaatiin gorsa keenyarraa duroome qabeenya isaatiin gorsa keenyarraa duroome fa'anta lahu tasaddaa ati isaaf cina galtaaya fuula isaa barbaaddaaya fuula kee kanni taafiya fuula kee kanniteefi fuula isaa barbaaddaaya ka angoo isaatiin gorsa keenyarraa duroome ka qabeenya isaatiin gorsa keenyarraa duroome fa'anta lahu ati isaaf tasaddaa cina galtaaya fuula barbaaddaaya fuula isaa fuula keetillee kanni taafiya sirriin dalayneya likkii mitiya. Amma immoo man istaghnaa nama qabeenya isaatiin gorsa keenyarraa duroome angoo isaatiin gorsa keenyarraa duroome kana ati fa'anta lahu kana ati isaafi tasaddaa cina galtaaya fuula isaa barbaaddaaya fuula kee kannitaafiya fuula kee kannitaaf fuula isaa barbaaddaaya cina galtaafiya cina galtaaf cina galtaafiya sirrii mitii sirrii mitii wamaa alayka diliin takka yaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaa nabiyyi kiyya Muhammad wamaa alayka diliin takka sirratti hin jirtu allaa yazakkaa yoo gorfamuu dhabe sooreysii ati jala fiigdu kun warri hin agarre abbootiin qabeenyaa gurguddaan biyyaa kun akka waan hin agarre qaceelloo isaanii kana raaga si gaafatanii maaf gootaaya maaf goota dira kana guutuu maaf daada darkeessite wamaa alayka diliin sirratti hin jirtu allaa yazakkaa yoo dilii irraa qulqullaa'uu dhabe eenyu sooreysii biyyaa san warri aangoo qabu san dilii irraa yoo qulqullaa'uu dhabe dirqiin shirki dhiibatan ati diliin sirratti hin jirtu yaa diliin sirratti hin jirtu maaliif jala kana jala kana dila kana jala fiidaa yaa maal jala kana jala fiida diliin isaanii sirratti hin jirtu wa amma immoo man jaa'aka namicha si dhufe kana yas'a fiigaa si dhufe kana akka fiigaa ilmii barbaada ilmii barbaada si dhufe kana wahuwa yakhshaa haala rabbi sodaatu haala iimaana qabu akka fiigaa si dhufe kana fa'anta anhu ati irraahi talahaa dagamtaaya irraa dagamta irraahi heewasamtaaya jara gurguddaa saniini isarraa heewasamtaaya jara gurguddaa saniini isarraa heewasamtaaya Jara gurguddaa sanii irraa heewasamta. Kallaa dhoorkamii Muhammad waan akkanarraa. Dhoorkami hin godhin hudii waan akkana. Kafadhee hafa malee. Kafadhee hafa malee dubbiin zaahira kanaa miti yaa dubbiin keessa. Dubbiin keessaa yaa. Imaana keessaan fudhatanii yaa. Kallaa dhoorkamii. Nabiin guyyaa kana booda hogguu Abdallaa ibnu Ummi Maktuum arge lafaa ol utaalee ansoolaa afeefee teessisaa bare. Yaa man aatabanii rabbii fiihi yaa. Yaa ka rabbiin isaa jecha na zigaale. Yaa ka rabbiin isaa jecha na zigaale jee ol utaalee ansoolaa afeefee teessisaa akkam nabiin gurbaa kana guyyaa san booda. Illeen dubbiin aangoo miti dubbiin maallaqaa miti. Je'ee kallaa dhoorkame waan akkanaarraa. Wa ammaa immoo man jaa'aka namticha si dhufe yas'a fiigaa fiigaa si dhufe kana. Wahuwa haala inni yakhshaa rabbi sodaatu fiigaa si dhufe yaala rabbi sodaatu ilmi barbaada. Fa'anta anhu ati isarraahi talahaa dagamtaaya. Isarraa heewasamtaayaa gurguddaa biyyaa saniin sooreyyii saniin isarraa heewasamtaayaa fuula faa dhoorkattaayaa duyda faa kan itaafiyaa. Kanaa silaa hajjuji dhaabbattee fuulatti deebitee isatti addeellattee simachuu qabdu, keessummeessuu qabdu isa kanaa silaa mu'mina callaa kana ka iimaana qabu kana kanaa silaa ka ati hin agarre yeroo wajji dabarsitee akkasitti wajji taa'uu qabdu. Kanaa kallaa dhorkame, kallaa dhorkame, waan akkanarraa dhorkame Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Guyyaa kana booda nabiin laal ansoola afeefi ol ka'aaf gurbaa kana. Imaanni dubbiin imaanaa bar maallaa wanni dhaa miti bar. Dubbiin imaanaa. Dubbiin imaanaa tun walaa maal jeen ayata kaan keessatti. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. هيسي لبوتي، هيس لبوتي ورقنا ما قال قال ربي قبر وجهي لبوتي هيسيا إسان خنا خيستي في أوركيا خناسي باسا جيني بر خناسي خنا وجهي هيسي. ها ورا nama cufa bar mu'minni bakka cufan dhaabbatu, bar mu'minni bakka cufan dhaabbatu, nama cufa hojii isin deemu. Maaliif jennaan mu'minni gaddabamee jira jechuudha. Namaa hojii nama filachuu qabda dirqama, yookaan imaana keessirraa hatan yookaan imaana keessirraa wanni godhan. Walaa ta'adu aynaaka anhum turiidu ziinata alhayaati dunya. Kana ijatee irraan qaarsitee warra fooqii qabu san, warra maallaqa qabu san laaltee beekadhu Muhammad jedhe. Ijatee irraan qaarsini ijatee walaa ta'adu aynaaka anhum turiidu ziinata alhayaati dunya hin jedhani. Walaa tuxic man aghfalnaa qalbahu wattaba'a hawaahu. Tole hin jiin mana nama nagarree qalbii isaa haqarraa akka dagattu goone, akka diinarraa heewasamtu goone, kana jala hin deeminii jeen. Akkasii bara kallaa ittiin deebiin dhoorkan. Innahaa aayanni tun, aayanni qur'aanaa tun, aayatoonni qur'aanaa tuni tazkiratun gorsaaya, gorsa. Aayanni qur'aanaa kun gorsa. Faman shaa'a namni fedhe zakarahu ittiin gorfama. Ka fedhe, ka irraa qabu, ka mirqaana sii qabu gartee ittiin gorfama. Aayanni kuni, aayanni qur'aanaa kuni fi suxfin galmee mukarramaa kabajamtuu keessatti jira. Yaa looxil mahfuud achi keessa barreeffamee jira. Qur'aanni kun achi keessa jira. Fi suxfin galmee keessa jira, mukarrama kabajamtuu taate, marfuu'atin galmee ol fuudhamtuu taate, muxahara qulqulluu taate, qulqulluu harka namaatirraa, harka sheexaanaatirraa. Innahum maal jee, maal jee lamaczuuluun aayanni joosa innahum ani sheexaanni fagoo bar naannoo san dhaqee waa butachuu irraa qur'aana bakka qur'aanaa san danda'u sheexaanni jira. Qulqulluudha harki namaatirraa sheexaannichi gahurraa qulqulluudha. Marfuu'atiin ol fuudhamtuu taate galmeen san, muxahara qulqulluu taate, qulqulluu taate, harka namaatii fi laaqaarraa qulqulluu taate. Bi'eeydii harka safara malaayikoota ergamoo tahan harka isaanii, harka isaaniitiin buutiyaa, harka malaayikoota ergamoo tahan Jibriil fa banama. Jibriil safara jechuun ergamoota jechuudha, yoo ambaasaaddaroota jechuudha. Malaayikaa ambaasaaddara, ambaasaaddara eessaaf isa looxil mahfuzii fi dachi jidduu deddeebi'a. Ambaasaaddara hunku takka achi jira, hunku takka as jira, ambaasaaddara jedhanii. Ka jidduu deemu kana maal jedhanii? Ambaasaaddara hin jedhanii. Hunku takka Itoophiyaa jira, hunku takka Jarman jira, akkasimi. Guuta akka jarma akkasitti deddeebi'u kana maa jaaniin safara ka jaaniin san. Kuntu safiiran jee tokko akka jee gaafa jee nabiin Meeymunaa fuudhe jee. Meeymuna gizee fuudhe nabiin osoo ihraama hin hidhatin fuudhe jee. Hajjii haa. Osoo hajjii hin hidhatin fuudhe jee. Kuntu safiiran beeynahumaa anaa isaan lamaan jidduu deddeebi'uu turee jee bar. Safiirri anaa jee ambaasaaddarri gaafa san. Gurbaa tokko jira sahaabiidha. Safiyaa fuudhee mi nabiin wanni fuudhe Meeymunaa. Meeymunaa kana bara karaa hajjii osoo godhu jiranii hajjii fuudhee bara Meeymunaa sana. Hajjii osoo godhuu deemanii fuudhe hin hidhanne jee oguu fuudhu san hajjii osoo labbeeka hajjan jee hin hidhatin zawwaje jee. Fuudhuu saniif kuntu safiiran beeynahumaa anaa isaan lamaan jiddutti ambaasaaddara turee jee bara. Isii bira dhaqee itti haasawa isaas bira dhaqee ni ergama jechuudha isaan lamaan jidduu ergama. Dubbii fixuu ture hin jirre. Namni lama bara akkanatti daayireektii waliin fuudhu bara. Ammuma eegalamte haloo jaanii daayireektii wal dubbisuun ammuma eegalamte malee duraan qaama sadaffaa jira. Akkam jee kana jee. Akkam jee kana jee. Jaalaltiinis ajaa'iba jira bara. Jaalaltiinis Leylaa fil Iraaqi mariidatun. Laytanii kuntu xabiiba almudaawaa jee bara. Leylaan Iraaqii dhukkubsatti. Silaa doktoruma isii wallaanu san silaan tahee jee bara. Jaalala dura san gartee. Haakimuma isii wallaanu sanuu silaa tahee jee bara. Ulaa isaaniirra dhaabbadheetiin eega jee Leeylaa hogguma takka gabbaatee ijaan arkuudhaaf. Yoo isiin leen boo'uu baatte li araa man araaha kanuma isii arke saniin hoggu takka arkee silaa deemuu fadha jee bara. Jaalala dhugaa san ta dur san. Hogguma takka akka laalee hangasuma fayyee galee bara. Abbaan keenya faan ayyoo abbaa abbaa keenya faan hogguma takka ayyoo tee ilaalaa galee hangasuma bara fayyee galee jechuudha. Amma wali shubbisan malee hin taatu. Wali dhiichisanii walirra gangalatan malee hin taatu. Aki jee bar illam akun araaha jee ulaara dhaabbachaa ooleetiin yoon isii arkuullee baadhe. Li araa man araaha jee kanuma isii arkeen hoggu takka arkee firraa deema jee ka isii arke fiqir kajaan san kana ka dhugaa san kana nama jaalatan ol kaayyatanii bar nama gizee jaalatan boruuf ol kaayyatta dhuga yoo jaalatte immoo boruuf ol kaayyatta guyyaa aruuzaatiif ol kaayyatta irratti haasoytee jettee maarree maarree jettee bineentii hirriiba dhorkitee Hirriiba dhorkite. Silaa aruuzni eedanuma ta'eetti isiinis. Eedanuma sila maal inni mee? Eedanuma fooqii sullama malee horaa bulti isiinis. Fooqii dheertuu beentaagoon kana sullama malee horaa bulti. Atiis asumaa xayyaara malee Ameerikaa dheetee dhufte. Cinqi moo cinqimi? Nama jaalatan boruuf ol kaayyatan itti naasawan hedduu. Inshallah yoo rabbi jee. Insha Allah Allah qaddar jettee sama yoo jetta. Gartee akkasii bar. Nama sadaffaa jira durlaa gartee bi'eeydii muwaadara walitti deebina nama muwaadaratti hin jiru laal bi'eeydii safara harka malaa'ikoota ambaasaaddara ta'anii harka isaaniitiin gabbu'aa quraanni kun. Safara jechuun ergamoota malaayikaa ergamoota kan ta'an. Kiraamin barara. Kiraamin kabajamoota kan ta'an malaayikoon kun. Barara qulqulluu kan ta'an yoo tola ooloo kan ta'an. Tola ooloo kan ta'an harka isaaniitiin gad bu'a quraanni kun. Qutilal insaanu maa akfara. Kana jedhe amma. Qutilal insaan. Ee ilmi namaa rabbi isa haa gatu. Qutila jechuun rabbi haa ajjeesu jechuudha haa gatu jechuudha. Afaan Arabaa asli isa yoo fasara. Qutilal insaan gatame ilmi namaa rabbi isa haa gatu. Abaarsa bara. Qutila gatame insaan ilmi namaa gatame rabbi isa haa gatu ilma namaa jinniin isa haa waraantu jinniin isa haa waraantu maal balleesse yaa rabbi maa akfara maaltumaa akkanatti isa kafarsiisee yaa maaltumaa akka rabbii isaatti isa kafarsiisee yaa Maaltuma akkanatti isa kafarsiise? Jinsuma ilma namaan baanu beeki. Mu'mina irraa hambise. Ilma namaa cufa dubbatee kaafira itti fadhe jechuudha. Kaafira itti fadhe. Eka kafre kaafira moo kaafira miti? Itlaaqul kulli wa iraadatul juz'i jedhaniin. Qutila ajjeefame insaan ilmi namaa ajjeefame rabbi isa haa ajjeesu. Rabbi isa haa gatu, jinniin isa haa waraantu ilma namaa. Maal balleesse? Maa akfarahu maaltuma akkana isa kafarsiisee yaa? Maaltuma akkana isa kafarsiise? Ee maaltuma rabbii isaatti akkana isa kafarsiisee yaa? Kaafira baanaa beek mu'mina gizee irraa hambise. Itlaaqul kulli wa iraadatul juz'i jedhan. Min ayyi shay'in khalaqa waan irraa uumame ni beekaa dura. Aslii bakka irraa dhufe ni beekaa? Min ayyi shay'in maalirraahi khalaqahu rabbiin isa uume ni beekaa? Bar min nuxfatin xabii bishaaniirraahi khalaqahu rabbiin isa uumeya. Xabii bishaaniirraa. Rabbii xabii bishaaniirraa si uume san akkamitti kafartame? Faqaddarahu akkasitti xabii bishaanii san hin agarree likkeeyseeya shalagee shalageeya xabiisa bishaanii san akkitti shalagee guyyaa afurtam bishaan godhee shalage afurtam immoo dhiiga itita godhe afurtam immoo muraa foonii godhe inna ahadukum yajma'u khalquhu fi baxni ummihi arbaciina yooman summa yakuunu alaqatan mislu zaalik summa yakuunu mudghatan mislu zaalik hin jenne tokkoon keessan yujma'u khalquhu tokko inna ahadukum tokkoon keessan yujma'u khalquhu uumaan isaa wali qabamaaya Guyyaa afurtam gadaameessa haadha isaa keessatti bishaan ta'ee wali qabamaaya. Akkasimi summa yakuunu alaqatan misla zaalika guyyaa afurtam hangasii ammas maal ta'a dhiiga ititaa tahaaya. Summa yakuunu mudghatan misla zaalika afurtam akkasii ammas muraa foonii tahaa jee. Faqaddara jechuun akka likkeessee jechuudha. Faqaddara guyyaa afurtam bishaan guyyaan afurtam dhiiga ititaadha. Guyyaan afurtam muraa fooniiti. Muraa foonii sanitti ruuhiin afuufamte jechuudha. Min ayyi shay'in khalaqa min ayyi shay'in khalaqahu waan irraa uume ni beeka. Min nuxfatin bar xabii bishaanirraa uume khalaqahu isa uumeya faqaddarahu akkasitti bishaan san likkeeyseya likkeeyse guyyaa afurtam bishaani guyyaa afurtam dhiiga guyyaa afurtam faqaddarahu likkeeyseya ee likkeeyse garteemma axwaara jedhaniin Axwaara Axwaara kajoon jiru khalaqakum axwaara kajoo san arge daraja darajaan isin uume yaa rabbi daraja daraja darajaa bishaanii darajaa dhiigaa darajaa foonii faqaddarahu likkeesse jechuudha. Muraa foonii booda ruuhii itti afuufa. Ruuhii booda maal ta'a? Foon san maal ta'a? Lafee ta'a. Lafeen san maal? Lafee san foon uwwisa. Foon uwwisa. San booda summa ansha'naa khalqan aakhar. Baatii torba booda ni bocnaaya. Bocuun beektaa? Qirtsaa qirsi ijatti uuma, gurratti uuma, rifeensa biqilchaaf. Summa ansha'naa khalqan aakhar jaa. Khalqan aakhar jechuun bocuu ni boca. Qirtsaa qirsi itti baasa. Afaan, funyaan, ija. Fatabaarakallahu ahsanul khaaliqiin. Gartee akkasitti tolche rabbiin nama kana. Summa eeganaa summa sabiila eeganaa karaa gadaameessaa ayyoo isaa keessaa itti bahu yassarahu laaffiseefi mas laaffiseef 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 haakimoonni jedhan kun haakimoonni jedhan kun ilmoo akkatti hin tuqu ilmoo dhaltu tan akkatti hin tuqu waan akka dhiibanii harkisanii baasanii miti yeroo qaba yeroo qaba yeroo qaba yeroo qaba wanni kuni dabre as dabre haakimni ni beeka. Mana lama as deeme, mana sadii dabre, mana afur dabre, mana shan dabre, mana jaha dabre, mana saddeet dabre dhalte kalas. Wanni dabran tuni mana torba moo mana saddeeti jira. Sanuma lakkaawaa himni. Malee waan qabanii harkisaniiti miti. Wanni inni si himu artiraasaawundiidhaan mana lama. Mana dura amma gab seentee ilmoon, mana lammadaa seentee, mana sadaffaa seentee, mana afur, mana shan, mana jaha, saddeet finnaan dhalte bakka. Sani malee haakimni haakimni waa takkas harkisee baasuu miti. Kun Rabbii lafe summa sabiila eeganaa karaa ittiin gabbahu gadaameessaa keessaa ittiin gabbahu yassarahu laaffiseefiya. Haakimni wanni inni eegee gahu mana meeqaa banamee xabii'ii moo gayra xabii'iidha. Noormaalitti as boo jira mucaan kun normal xabii'ii walaa gayra xabii'ii. Fakkeenyaaf ilmoon garii miilaan miilaan ka gabba'u jira. Gariin immoo akka labbaa ka as ba'u jira labbaa. Mataanis ba'utti hin jiru miilaanis ba'utti hin jiru akkana labbaa as ba'a. Maal godha haakimni ni dirisa. Yookiin mataadhaan akka dhufu godha yookiinis miilaan akka dhufu godha. Xabii'ii gayra xabii'ii. Wanni inni godhu normaal normaaliin dhufu jira moo moo normaalitti dhufutti hin jiru kanuma taa'ee laala malee ifiif keessaa bu'aa bara. Keessaa bu'aa. Ifiif keessaa bu'aa. Finyaadha wanni kun finyaa. Finyaadha. Afuufamee afuufamee akkasa keessaa ba'a. Gadaamee isaa wanni jedhan kun waan akka finyaati. Akkasi. Rabbiin laaffise waan kana. Summa sabiil. Isin maraachin lilmee maarree jiraa fi maarree maarree jiraa fi summa sabiila yassaraa jedhete lilmee oowwiftu ciniimuu itti kaaftu maarree itti kaaftu. Jedhaniituma namtichuma jirtuu fayyaa ta'e. Lilmee nama dho'achiisan. Booda ogguu lilmeen maraachitee maraachite ammaas ni baqeessina siin jaa. Maaltu sana si geesse? Yoo immoo dhibdeen jiraatte sanni jira dhibdeen ogguu takka takka mucaan hin agarre bishaan faan bishaan keessa daaku kun mucaan kun bishaan tokko keessa daaka bishaan keessa daaku kun irraa yaa'a haadhatan irraa yaa'ee irraa yaa'ee irraa yaa'ee dhibdeedhaaf irraa yaa'ee irraa dhumti. Gizee waan keessa daaku gizee beeku ciniinfachuu hin dandeessu jechuudha. Bishaan tokko jira bishaan keessa daaku tokko jira. Yoo bishaan san irraa dhume ciniinfachuu hin dandeessu. Sababa sanitti faal ilmeen diramuu qaba malee osoo bishaan san jiruu ifiifuu ni ba'a. Summa sabiila ee yassara. Timira faa nyaachisaa. Maryam gizee dhaluu deemtu san timira nyaattee bara. Fahuzzii ilayki bijiz'i nakhlatin tusaaqit alayki ruxaban janiyyaa jechuudha. Timiruma isa yoo nyaatte irraa ba'a muculuq jee irraa ba'a. Maaliif ambaa jala hin geessin rabbiin? Maaliif burtukaana jala hin geessin? Maaliif timira jala geesse? Beektaa? Timirri kun laf jalee laf jaleen gizee nama kaate beektaa laf jalee yaani qinimmuu gizee nama kaate. Summa sabiila ee ni laaffise karaa yassarahu karaa gadeemee isaa keessaa itti ba'u san laaffisee fi rabbiin. Eeganaa jiraata mucaan kun daa'imni kun hogguu dachii tanarra jiraate bahee mimma jiraatee hogguu umrii isaa fixe summa eegana amaatahu eeganaa ni jeesaa rabbiin daa'ima kana kanuma dhalate kana hanga isin arge addunyaarra kan nameef san umrii sana hogguu fixe summa eegana amaatahu ni jeesaa ammaas Fa'aqbarahu eegana ammaas akka awwaalamu isa godha Rabbiin. Ilmi namaa kun silaan awwaalamne ni fokkota. Ni fokkota. Ilmi namaa kun. Kan namarra fokkotu hin jiru. Kan namarra fokkotu hin jiru. Kan namarra fokkotu hin jiru. Beeyladaa duutee akka teessoo hangam takka nama dararti gartee mima. Beeyladaan xiqqoon tokko asitti duutee amma shorreessanii fuudhanii hashawaan geessin hangam takka nama dararti. Namaarra hama sila. Namaarra hama. Namaarra fokkotaa bara. Namaarra fokkota. Du'eetuma nama Seeyid Abdallaa geessanii qabrii geessanii awwaaluun kun satirii bara satirii. Satirii bara satirii bara. Waan akkana satiriidha. Akka awwaalamuun godhee ammas. Satirii moo satirii miti? Alam naj'al arda kifaata ahyaa wa amwaata jedhu. Akkas godhe jechuudha. Fa'aqbarahu summa eegana izaa shaa'a hogguu fedhetti ansharahu kaasaa ilma namaa kana. Gizee fedhetti ammas. Gizee fedhetti ammas qabrii irraa kaasee gaafiidhaaf isa dhiyeessa. Haya. Duuba Rabbii akkana dalagu kana kanatti akkamii kafraaya? Kamii kafra? Ee isa kana jabeeffachuu qaba malee isa kana silaa qaaluma isaa godhuu qaba malee kamitti namni hadiyyoomsaayaa nama akkanaa kana Rabbii akkanaa kana akkamitti hadiyyoomsaayaa Rabbii kophaa qabritti kophaa wajji hafan kana kan agarree gadaamee isaa keessa akkasi si baase san. Ilmi namaa kana hanga garaa keessa jiru san hin agarree hafuura baafata. Bitanaffusi ummii hafuura haadhuma jalaan hafuura baafata. Akkas godhaa bara. Handhuura kanaani qoonqoon dheeyxiif. Handhuuraan nyaata qoonqoo. Hanqoo qoonqoo handhuuraan nyaata. Hogguu baatii 9 fixee dhalatee hin agarree waan handhuuraan nyaachuu ture san dhiiga aadaa ka aayyoo isaatirraa hin agarree achitti handhuuraan dhaqu ture san asiin hidda lama hidda lama asiin ol darbee harma jijjiiraaf hidda lama. Hiddi tokko as gamana jira hiddi tokko as jira. Wooma dura handhuuraan garaa haadha keessa nyaatu sani asiin ol darbee asi fidaaf jechuudha. Aannan daafi'an fi shitaa'i baaridan fi seefi. Aannan gaafa gannaa oowwa abbaaf gaafa bonaa qabbanaawa abbaaf jechuudha. Aannan jechuudha. Takkichuma dura dhalatetti yoo dachiin oowwa taate aannan qabbanaawa abbaaf yoo dachiin ligidduu fi qabbanooytu taate aannan oowwaa conota jechuudha. Ni hodha. Wanni aannan kanneef ilkee hin qabu daa'ima jechuudha. Amata lama akkasitti. Amata lama. Haadha maraattuu tana sii kannee. Umma marree kiyya nyarree kiyya sin jetti. Akka nama ifiin haasoo itti haasisu. Haa ati takka hin dubbifne jette akka nama maraattuu siin haasoo itti. Jaalala itti kanne. Maraattuu miti bara nama fayyaa kana. Si jecha portokoola dhiiftee portokoola waan jaalachi keessee si jecha bara. Hin jiru portokoolaaf jinni hin jirtu namni gizee ilma guddisu ifiin haasoo. Waan portokoola jaan dhiiftee jechuudha. Si maraatte si galafamtee. Portokoolli hin jiru namni ilma guddisu portokoola hin beeku. Si jecha jechuudha. Akkas nama akkasii san sii maddaba. Nama akkasii sii maddaba. Rabbii jechuun hakkasaa nama sii godhu hin jiru. Asuma dhaabnu subhaanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an laa ilaaha illallah astaghfiruka Allahumma wa natuubu ilayk. Kanin wamaa saahibukum bimajnuun saahibtichi keessan Muhammad maraataa mitiya. Irra gameessa namaa, irra hayyuu namaati malee. Walaqad ra'aahu bil ufuqil mubiin walaqad ra'aahu wallaahi dhugumatti ee Muhammad sallallahu alaihi wasallam Jibriil arkee jira. Ra'aahu Jibriil arkee jira aya nabiyyi Rabbi sallallahu alaihi wasallam Jibriil arkee jira. Bil ufuqil naannoo samii kanatti arkeeya naannoo samii kana. Achitti arkee mubiin dirrumatti arkee dirreetti dirreetti arkee dirreetti.